Assalaamu alaikum. Maqaa garee shahadaatiin yuutuubiin hedduun banamanii jiru. Yuutuubiin garee shahadaa inni dhugaan youtube.com/@isaa-muraa.org jechuun nu argachuu dandeessu. Ayyee bismillah rahmaan irrahiim. Xiqqoo siidhaa osoo waa dubbistee dhufte silaa gaariidha Tibbeessoo. Googilii marraa guurattee dhufte waan tokko hin dubbisne. Sababa saniif jecha xiqqoo siidhaa yaaddeessita. Wallahi si wajjin bareechuudhaafi. Maaliif jennaan tokkoffaadha hadiisa jechuun jecha Nabi Muhammad kan siifite guutuun isaa jecha Nabi Muhammad miti alayhi salatu wassalam. Hadiisa jechuun afaan Arabiffaatiin haasawa jechuudha malee jecha Nabi Muhammad qofaadha miti. Jecha Nabi Muhammad qofa osoo hin taane kan jedhameeti yaamu aataara jedhama hadiisa jedhama. Hadiisa jechuun haasawa jechuudha. Haasawa namni haasawudha. Anka siifite diinota Nabi Muhammad irraa alayhi salatu wassalam barattoota isaanii irraa alayhi salatu wassalam ammas dabalataan ammas ammoo Yahudoota irraa waan isaan dubbatan dabalataan ammas ammoo namoonni garaagaraadha namoonni sila Nabi Muhammad itti iyyuu amanii waa isaan dubbachaa turan isa kana siifite jechuudha. Wantoota argame jechuudha kana ragaa wajjin dabalataanii wanta dubbatte keessa waan tokko irra dabreetumaan bira deema. Tokko waan ati dubbatte keessa waa'ee lolaafaa kaafteetiin turte. Lolli nabiyyummaa nama dhoowwaa akkasaan Muusee irra gaddiigika. Macaafa keessaa gaddiigika Yesuus Kiristoos naga fiduudhaaf hin dhufnee jedha. Muusee irra jalqabi gadi. Nabiyyummaa yoo lolli kan nabiyyummaa dhoowwu taate Muusee irra jalqabi gaddiigiti macaafa kan kee diigi lafa kaa'ii biraa deemi. Sababni isaa lolaan yoo nabiyyummaan kan diigamu taate Muuseetu diigamuu qaba. Jalqaba macaafni macaafa seera akakumoofaadha keessa jalqaba irra Saamu'eel seera keessa deebii lola. Guutuun isaadha Iyyaasuu kun guutuu isaa lola. Waaqayyoyyuu waaqa lolaati. Ummata meeqa du'ee jira miliyoonota meeqatu du'ee jira macaafa keessa kan ajjeefamee hin jiru. Yoo lola taate san diigi. Amma waan lolaadha yeroo biraadhaatti qaxaroo naa qabdee akkana wajjin marattu si gaafadha jechuudha. Kan biraa waan itti gaafate waan sheexanaati. Waan seexanaadha si ajjisa wanni seexanaadha akkami si ajjise na dhibban. Maaliif jennaan waaqa kan keedha Yesuus Kiristoos seexanni qabdeetiin deemteen jedhaami macaafni kan kee maal qabdeetiin qormaataa turteedhaami qormaanni nu karaa seexanaatiin jalqaba kennameef jedha. Akkamiti waan seexanaadha si ajjisa osoo seexanaan kan yakkamu taate sira Yesuustu yakkamuu qabaa jechuudha. Kan biraadha ammoo waa'ee wannaati wal qabatee sanillee dubbisteen jirtu intalli takka dhufteetiin taraka ka sheexaani kan keessi dhiise jechuu malee akkas jechuutti yaada ka jette kuni barattu Nabi Muhammad miti alayhi salatu wassalam. Hadiisuma sanillee booda dhayneetiin dubbifnaa jechuu inshallah tokkoon. Inshallah ammaaf ammoo deebineetti mee waan Phaawulos keessa bubuufne kaane erga sani ammoo deebii isaadha booda tokkoon irratti deebisaatiin deemne rabbi jedhe. Tana hagumoonnaatiif kaa ishaallee booda ka waan hundayyuu achi booda inni haasofnaa jechuu. Hayyee bismillah. Waan Phaawulos wal qabatee waan inni dubbataa ture san keessa mee seenaan maal isaa kun Phaawulos kun nama akkamiiti kan jedhu dura sanyii isaadhaa kana laalame sanyii isaadhaa inni illee dubbateetiin jira. Ani sanyii Yaaqoob jedheetiin dubbadhe Galaatiyaa boqonnaa 1:18 irratti maal jedha ergasii ani waggaa 3 booddee keefaa wal baruuf jedhee Yerusaalemitti ol ba'ee jedha. Phaawulos duratti wagguu nu dubbatu Tibbeessoo wagguu nu dubbatu duratti hojii ergamoota boqonnaa 22 fa'aa irraa Phaawulos Yerusaalem keessa guddatee nama jajjabaadhaan nu jedhaa ture. Garuu Phaawulos ani keefaadhaan waliin beeku Phexrosii waliin beeku jedha. Duratti Phaawulos ammoo Tibbeessoo wagguu nu dubbatu Phaawulos Yerusaalem keessatti guddatee jedha. Ammas Phexrosii isa beekaa jedha. Garuu ammoo keefaadhaan wal baruudhaaf jecha gara Yerusaalemitti ol ba'ee jedha. Waggaa meeqa boodaan jechuudha. Si galtee dabalataan wagguu Phaawulos dubbatu jechuudha. Ani garuu itti dhaladhee jedhee waa'ee Roomaadhaa san dubbata. Akkamitti warra Roomaadhaan itti dhaladhe wagguu jedheetiin dubbatu akkamitti akka kanatti hiiktan hin beeku. Phaawulos ni sobaa Tibbeessoo ni sobaa Phaawulos. Ani itti dhaladhee jedhe kun ani bitadhee jennaan kun ammoo ani itti garuu itti dhaladhee jedhe. Itti dhaladhee jechuun maal jechuu hiikni isaadha. Ani itti dhaladhee jechuuni guyyaa keessa argadheedha. Guyyaa eenyu kana astaghfirullah. Itti dhaladhee jechuun hundeedhaan qabaadha. Tayyib Phaawulos ati duratti wagguu dubbatu ani Yahudiidha zariiban yaamin jedhe. Phaawulos afaan lama dubbatu nama akkana sobu maaliif ati nabiyyiidha jettee jala deemtasa. Jiru duniyaatiif hin tolleeti. Tolee jiru duniyaatiif hin tollee jechuudha. Phaawulos garuu poolisoota sanaan akkana jedhe isaan utuma nu lammiiwwan Roomaa taanee jirruu jedhe. Lammiiwwan Roomaa taanee jirruu jedhe. Lammummaa kana kan qabu erga taateeti akkamitti nama akkana sobu akkamitti nabii wannaadha jetteetiin qabattee jechuudha. Kan biraadha ammoo soba Phaawulos mee zarii isaa keessatti akkaataa inni sobu ilaaltame. Hojii ergamoota boqonnaa 26:4 irra duratti inni illee dubbiseetiin jira. Ani ijoollummaa kooti jalqabee saba koo keessatti Yerusaalem keessatti akkamitti akka jiraachaa ture Yahudoonni hundinuu ni beekuu jedha. Ijoollummaa kooti jalqabee Yesuus achi jira hin beekamu. Phexros achi jira hin beektu jarri kun. Guyyaa keessa barachuudhaaf ol ka'eetiin achi dhaqee jedha. Phaawulos erga Yerusaalemitti dhalatee ijoollummaa isaatti achitti guddateetiin jedhe
Gamalal jalatti erga guddateetiin jedhe akkamitti barattoota isaati walwallaale yaa Tibbeessoo. Kijiba hagana ga'u maaliif osoo namticha akkanatti sobu maaliif itti qabattee wanna jettaan dabalataan Paawulos akkaataa itti ergame halaallume akkaataa itti ergame sirriitti ilaalaa yaa jamaa na wajjin deema sirrii jabaadhaati. Qorattoos tokkoffaa boqonnaa 3:10 anis ayyaana waaqni naa kenneen akkuma ogeessa ijaarsa tokkotti hundee buuseera jedhala. Hundee buuseera inni duratti Paawulos waggoon dubbatu Tibbeessoon ani hundeen Yesuus Kiristoos inni hundee Yesuus Kiristoos godhatee deeme. Lakki Paawulos hundee buusee jira jedha. Hundee ofii isaatii kaa'e. Kiristaanummaa amma jirtu kana ofii isaatii kaa'e itti yaadeetiin namtichi kaa'e. Politikeenyaadha. Namni kaan immoo isarratti ijaaraa jira. Garuu tokkoon namaa akkamitti akka ijaaruuf eeggachuu qabaa jedheetiin dubbata. An hundee kaa'e wagguu jedhu Paawulos hundeedha kaa'e hundee ofii isaatii kaa'e malee amantii isiniif kaa'e malee Paawulos nabiyyoota kaawwan hin hordofne yaa Tibbeessoo. Roomee boqonnaa 15 lakkoofsa 20 irratti ani akka hundee namni biraa buusee irratti hin ijaarreef lafa Kiristoos ittiin beekamnetti wangeela lallabuuf yeroo hunda tattaaffadheeraa jedha. Maal jechuudha? An hundee dhaggeeffadha namni biraa buusee irratti akka hin ijaarreef jedha. Waan nabiyyoonni duraa barsiisan waan Yesuus barsiise waan nabiyyoonni barattoonni barsiisan akka lallabneef jecha deemee biyya biraadhaa baxaabbatee jedheetiin dubbata. Wagguu akkana jedheetiin dubbatu kana akkamitti ilaaltaati jechuudha. Kan biraadhaa ammoo sirriitti ilaala asirratti amma hojii ergamoota boqonnaa 26 hojii ergamoota boqonnaa 26 lakkoofsa 11 irraa kaafneetiin haa dubbinu waan inni jedhu tokkoon jechuudha. Anis akka isaan adabamaniif yeroo baay'ee mana sagadaa tokko irraa gara mana sagadaa biraatti darbaa akka isaan amantii isaanii arrabsaniif isaan dirqii isaan ture jedha. Barattoota Yesuus Kiristoosii fi warra Yesuusitti amane guutuu dirqaa ajjeesisaatiin ture namtichi kun. Akka malee ajjeesisaatiin ture. Erga sani ammoo maal jedha? Ani osoo Damaasqoo deemaa jiru jedhe amma ammoo jiddumaan. Osuma duraan nama abaaraa nama ajjeesaa nama reebaatiin ture bilik jedheetumaan akka gurbaa kaluu kana amma fikri Yesuus na qabee jedhee sin argitanii yeroo matakkaan jijjiirame yeroo matakkaan nabiyyi ta'e diina qulqulluu irraa nabiyyi qulqulluudha ta'e jechuudha. Sammuun namaadhaan fudhatte isa kan. Namni xiqqoo si bira amanee ka'ee suutaan itti ol koraa deema jennaan Paawulos nama hammeenyaan beekamu osoo ta'ee jiru nama barattoota Yesuus cinku nama ajjeesaatiin ture osoo ta'ee jiru diina qulqulluu irraa gara nabiyyi qulqulluutti laa hawla wala quwwata illaa billah. Hayyame akkamitti itti nabii akkamitti akka itti dhufe mee halaallume maal jedha yaa mootichaa jedhe an utuun karaa deemaa jiru jedhe gara saafaatti ifa aduu caalaa ibsu tokko isa samiirra naannoo kootti fi naannoo warra an waliin deemanitti ibsu argee jedhe. Maal qaba abdoo wajjin maal garaagarummaa qaba abdoon kun taali natti bu'ee jedha kunilleen ifaa wayitti natti bu'ee jedha eenyu na wajjin eeshi tayyib mee itti hafuufnume maal jedha hundi keenya lafatti kukkufnee jedha garuu amma bakka biraatitti dhaabbadhee hafee jedha sirriitti ilaali bakka biraatitti dhaabbadhee hafee jedha okay asitti ammoo in kukkufnee jedha kun keenya ani sagalee afaan Ibraayistiin yaa Saa'ol ati maaliif na ari'atta arfii wayiidhiituun sima miidhaadhaan jedhu tokkon dhaga'ee jedha sirriitti ilaala asitti hundi keenya lafatti kukkufnee jedheeti waggu dubbatu jechuudha. Jidduma kana amma anis maal jedhe yaa gooftaa ati eenyu jedheen gaafadhee jedhe yeroo matakka kam duraan hin beekne kana yaa gooftaa jedheen. Erga sen lakkoofsa 17 irratti ani saba keetii fi namoota ormaa kanneen gara isaaniitti si ergu jalaa sin baasa jedhee akkas dubbateeni jedha. Tayyib hojii ergamoota boqonnaa 22 irratti ammoo Paawulos maal jedhamee waan kana faalleessu sirrii ilaala. Asitti kun kukkufnee jedhaami asitti ammoo sirriitti ilaala. Anis Yerusaalemitti deebi'ee otoo mana qulqullummaa keessatti achi dura maal jedha warri na wajjin turanis jedha. Na wajjin turanis ifa sana argan malee sagalee sanatti dubbachaa ture sana hin hubanne jedha. Sirriitti ilaala ifa sana argan malee. Ificha arganii jiran sagalee hin hubanne jedha. Anis yaa gooftaa jedhee dubbadhee jedha. Arguu jettanii miti isaa anis yaa gooftaa jedheen. Maal jedha achi boodaan anis sababicha lakkisa ifa sanaatiin homaa arguu dadhabnaan warri na wajjin turan harka qabanii Damaasqootti na geessan. Asitti amma ifa sana argan malee isanatti dubbachaa ture sana hin hubanne jedha jarri warri na wajjin turan. Asitti ifa argan jedheetiin dubbata. Achi siixee yoo laalte ammoo achi siixee yoo laalte hojii wannaa keessatti jechuudha hojii ergamoota boqonnaa 9 irratti lakkoofsa 7 irra yoo laalte namoonni Saa'ol wajjin deemaa turanis waan dubbatan dhadhaabatanii jedha. Achitti ni kukkufan jedha duratti. Maali amma kijibaa gana ga'u kana mee akkamitti ati fudhatame ati beesoo keenya. Isaanis sagalee dhagaan malee nama tokkolleen arginee jedha. Sagalee dhagaanii jedha achitti hin hubannee jedha. Asitti ammoo nama tokkolleen arginee jedha achitti ifa arganii jedha. Okay Saa'ol lafaa ka'ee jedha. Innis yommuu iji isaanii banametti honguu hin dandeenye isaanis harka isaa qabanii Damaasqootti isa geessanii jedha. San booda namoonni achi boodaan deemi jedhanii jennaan iji isaadhaa karaa wannaatiin banamee fi karaa nama biraatiin naaniyaatiin banamee fi addaan deemee jenna. Tayyib yaa Tibbeessoo sirriitti ilaali. Yaa Tibbeessoo namni kun nama diina Yesuus Kiristoosiidha.
diina Yesuus Kiristoosi guyyaa keessa ka'ee annabiyyi ofiin jedhee jennaan akkamitti fudhachuu dandeesse kan jedhu kun gaaffii. Dabalataan akkaataa itti ergame keessatti bakka kana waasi gaafata. Maaliif dubbii isaadhaan wal dhabde? Dubbiin ergamuu isaadhaa maa kun wal dhabde? Lammaffaan eenyu bira jira? Eenyuun beekta barattoota isaa keessaa warra isa wajjin turan keessaa? Warri isaaf ragaa ba'u eenyudha? Nabi Muhammad alayhi wasallam barattoota tokko tokkoon beekna, diina isaaniillee tokko tokkoon beekna, warra isaanii wajjin turan eenyudha barattoonni isa wajjin turan, namoonni isa wajjin turan namni waan kana argan eenyu? Naaf deebisa sasan booda irratti jechuudha. Tayyib Yesuus Kiristoos amma kan seenaa isaadhaa duraadhaa seenaa laalleetiin jirra. Mee seenaa duraadhaa kana akkaataa cubbuudhaan inni bitameetiin jedhu waan tokko tokko laalla. Akkaataa Nabi Muhammad alayhi salaam gosti isaanii akkasii beekti jennee Phaawulos ammoo akkam jira? Roomee boqonnaa 7 ani dur seera malee jiraachuun ture jedha. Argu jirtanii miti ani dur seera malee jiraachuun ture jedha. Nama seera malee jiraatu jedha. Yeroonu akka namummaa cubbamaatti jiraachaa turretti hawwiin cubbuu kan seera kakaafame sun akka nu du'aaf ija naqannuuf dhagna keenya keessatti hojjechaa ture jedha. Nama sagaagalummaadhaa fi wantoota garaagaraa kijibuu sobuu kanaan cuuphameedha. Nama seera cabsuudhaan beekameedha. Akkana seera cabsaatiin turre rakkoodhaa jedhe. Seera waan dadhabeef jecha dhufeetiin seera diigamee jira jedhe jechuudha. Hojii ergamoota amma sammuu boqonnaa 9:26. Inni seermuu gara Yerusaalem dhufetti barattoota dabalamuu yaalee jedha. Sanboodano isaanis waan barataa ta'uu isaa hin amaniniif hundi isaanii isa sodaatanii jedha. Atammoo Phaawulosiin barattoonni akka waan fudhatanitti nutti himtee bara. Phaawulosiin barattoonni Yesuus Kiristoos ni fudhatanii ni sodaatanii jedheetiin dubbataa jechuudha. Sigaltee amma sammuu ergamoota boqonnaa 26. Anis akka isaan adabamaniif yeroo baay'ee mana sagadaa tokko tokko irraa gara mana sagadaa biraatti darbaa akka isaan amantii isaanii arrabsaniif waan isaan dirqisaa ture jedhee dubbata. Kana duratti illee dubbaneetiin jira. Kan biraadha ammoo Phaawulos wagguu inni dubbatu mee ni sobamoo hin sobuu kan jedheetiin dubbatu kana irraa dubbannu mee barattoota wajjin akkamitti akka wal lollee irra boodatti deebina jechuudha. Phaawulos wagguu dubbatu jechuudha. Seenaa isaa keessatti sirriitti ilaalame sirriitti bakka tana ilaalame maal jedha Filiphisius boqonnaa 2 achi duramee gara duraa tana deebineetti ilaalla jalqabarraa jechuudha. Maal jedhame Qorontos 1 boqonnaa 9:20 irratti ani Yahudotaaf bu'aa buusuuf jedhee Yahudotaaf akka Yahudii nan ta'ee jedha. Yoon ufii kootii seera jala jiraachuu baadheyyuu warra seera jala jiraniif bu'aa buusuuf jedhee akka nama seera jala jiru nan ta'ee jedha. Ani utuun seera waaqaatiin ala hin ta'in garuu utuma seera Kiristoos jala jiru warra seera hin qabneef bu'aa buusuuf jedhee warra seera hin qabneef akka nama seera hin qabneen ta'ee jedha. Argu jirtaa miti isaa akka wangeela keessatti hirmaadhuuf sababii wangeelatiif jedhee waan kana hunda nan hojjedhaa jedha. Miliquu wamaa'uma godhuu nama shawwaduu jechuudha. Akka amma kun uummanni wannaadhaa hojjetu kana jechuudha. Qorontos 2:12 maal jedha hojii ergamoota lakkoofsa 16 haa ta'u malee jedha ani ba'aa isinitti hin taane ani garuu waanan abshaala ta'eef malaan isin qabadhee jedha. Malaan jechuun sossobeetiin isin qabadhee jedheetiin dubbataa jechuudha. Roomee boqonnaa 9:25 inni kitaaba Hoose'aa keessatti akkana jedhe ani warra saba koo hin ta'iniin saba koo nan jedhe ishee jaalatamtuu hin ta'iniin ammoo jaalatamtuu nan jedhe akkasumas isaan iddoodhuma itti inni isin saba kootii miti isaanin jedhame sanatti ilmaan waaqa jiraata jedhamanii in waamamu jedhe. Asitti Hoose'aa keessatti eessatti akkana jedhame. Mee kitaaba Hoose'aa keessa baniitti mee bakka akkana jedhe naaf himi. Phaawulos takka kitaaba biraadha dubbisanaan jedhe takka ammoo ni kijibanaan jedhe. Lamaan keessaa hafiinsi hin jiru jechuudha. Lamaan keessaa hafiinsi hin jiru jechuudha. Tayyib amma sama Roomee boqonnaa 10 lakkoofsa 15 irratti isaanis otoo hin ergamin akkamitti lallabuu danda'u kunis miilli warra wangeela fidanii akka miidhagaadha jedhamee barreeffameedha jedhe. Eessatti jira jechi kun? Jecha kana eessa fidee Phaawulos dubbata. Kan kana fakkaatu wantoota hedduu dubbateetiin jira jechuudha. Kan kana fakkaatu wantoota hedduu dubbateetiin jira. Waa'ee seexana isaatiin wal qabatee Phaawulos seexana qabaa kanan jedheetiin dubbatee Phaawulos Roomee boqonnaa 7 irratti yaa'abo. Nus akka seerri sun seera hafuuraa ta'e ni beekna. Ani garuu nama foonii kan akkuma garbaatti cubbutti gurgurameedha jedha. Cubbutti gurgurame keessa lixee waa daaku turee jedha. Nabi Muhammad alayhi wasallam cubbutu kicharraan argitu yaa'abo. Keessa seenetiin daaku turee jira cubbu. Ani waanan hojjedhu hin beeku. Ani waanan jibbu hojjedha malee waanan hojjechuu barbaadu hojjedhu. Ani erga waanan hojjechuun barbaanne hojjedhe akka seerri sun gaarii ta'e waliinan gala. Jedhee erga sani maal jedha? Ani nama gadadamaa akkamiiti? Dhagna du'a kana jala eenyuman na baasa jedha. Namni isa baasu hin jiru obbo. Rabbi irratti hin hirkanne ka. Qorontos 2:12 lakkoofsa maal jedha lakkoofsa 7 irratti jechuudha. Akka ani mul'ata akka malee guddaa kanaan uf hin tulleef qoraatiin foon koo waraan tokko ergaman seexana akka na dhiphisuuf naa kennamee jedhe. Wanni kun akka narraa fagaatuuf si'a sadi gooftaan an kadhadhee jedhe. Inni garuu ayyaanni koo sigaa humni koo dadhabbii keessatti guutuu atii jedhaan jedhee jedhe. Amma asitti rabbiin kadhatee jennaan lakki dhiisi akkasumatti gooftaa kadhadhee jennaan jedhe. Seexanni si keessa ergaman seexana sun si keessa haa ta'u rakkoon qabu itti fuufi.
qananiin qofti koo si gaha tolli koo si gaha naan jedhee jira nabi Muhammad ammoo alayhi salaatu wassalaam ati akka dubbatisani seexana nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam namni hundi isaatu ni qaba jedhanii nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam dubbatanii jira namni hundi isaatu waaqaan keetu seexanni qoreetii jira miti isaa waaqaan keetu qoreetiin jira bara waaqaan keetu qoreetiin jira laakin nabi rabbi alayhi salaatu wassalaam walakin Allah aanani alayhi fa aslamu jedhan ani rabbiin kiyya nagar qareetiin jira isarratti ani nagaa bahaa jedhan yookaan fa aslama jechuun inni islaamummaa qabatee jedhan jinnichi sun jinnichi natti ramadame sun kan namoota hundumatti ramadamee jira kanatti ramadame sun waan tokko namni dhun danda'u jedhaniitiin dubbatan alhamdulillah rabbil alamin kanaaf Phaawulos yaa abboo Phaawulos ni soba nabi rabbiitii nama karaa isinitti godhe isa sani wanna dhaan isinin sa'aatii keessa dhumatee yeroo dhagaa jiraattu Ustaaz.